Inna walu gocha keetiif silatamni koo dhumeera rabbii fafe malee jawaaris du'eera miidiyaarra baatee gaafa dabarsite sagalee ajaa gaafa hafarsite gaafa ajjechaadhaaf mana isaa marsite lubbuu namni hin baasu rabbii uume malee akka keetiif silaa innis boolla gale koottu gali jettee gaafas yoo iyyitu har'a maaltu gallaan summiin kan idditu jaalattus jibbitus waa tokko beekadhu jawaarinas jeetus kan biraa eeggadhu summii nyaachisuun kee gaafas ifa baanaan xiqqaaf guddaan kenna gaafas wallayyaana waan feetellee gootu Oromoo fidhame summillee nyaachiftu Oromoof miidhame akka kan kee garuu biyya isaa laganne sabarraa dhalate waakkateen baqanne abbaas attu goota gootummaan argate guddifachaa miti gudeedaan dhalate Oromoof dhaabbate Oromoon gurguru saba wali buusee akka keen unkuru Oromoodhaaf du'e du'us nu mararu. Oromoonni martuu waa tokko amani kumsaa murtaatiif taaddee birruufaani summiidhaan ajjeesa ila sillaaseeni ta'uun jaraan hafu jarris akka isaanii seenaa jaraa dhaalee hayyuu kenna fixa Oromoon ol ka'a dubbii tana diddaa gootowwan Oromoo warri akka isaanii Hamzaa Booranaatiif Gaashee Baqqalaanii mana hidhaa ta'e jireenyi isaanii isaanis dhumani ni baagumaani duutanis baatanis nima du'aa goonni irbuu teessan garuu hin gatu dhaloonni seenaa kana hundaa kan hojii abiyyi qaamaa qalbii gaariin dhageeffadhu biyyi gaafa daadhii galaan waan nadhii gaafate abiyyoo daddafee warra isaa yaadate maaltu ta'uu qabaa ofiin mari'ate daadhiin du'uu qabaa furmaata kaawwate itti agarsiisne daadhiin akkan duune garaasaa guggumne sirba isaa gaffuune daadhiinaa jiraadhu hamilee hin cabini nafxanyaan si nyaate waan ofiin qabini gumaata sii goote jarrilleen dhabini. waan gubaa irratti gubaanu hammeessa waan madaa irratti madaanu jabeessa acaaluu hundeessaa dhayanii nu keessa ofii ajjeesanii nurratti geeraraa isintu ajjeesee nurratti seekaraa garii namaa bineensi hadiyyaan aangoo irra kennee kawaangoone biyyaa akka wadala harree afaan banee iyyaa gadheen seenaan beenne waan gadhee gadhiisaa isintu ajjeesee nurratti deebisaa raqni garaa raqaa akka oktee mukaa golgaa ofii guutee achi taa'ee mugaa ofiillee waan gootu biyyaallee waan gootu isa jala deemtee harmasaa haa hootu maal kana qofa reebadiin hin hojjate wanni inni saame takkaa yoom dhokate siidaa haaromsuuf qabeenya nu saamee nama kenna fixee nurratti garmaamee siidaa kanaaf jecha meeqan lubbuu dhabe barataaf hayyoota meeqan lafee cabe osoo siidaan meeqa haaromuu qabu osoo hayyuun meeqa lafee itti cabu calanqoof aanole silaa gatiin dhabu gaafiin gaafatamne osoo deebii qabu namni kenna silaa tasa lubbuun dhabu. yoom kanaan taa'ee yoom kanaan si dhiise Oromoo miidhuurraa dirrisaa yoom ciise kitaaba barreessaa hayyoon of madaalee akaakayyuu isaa mililikiin dhaalee wali eda'amaa jedhee biyya faale maal kana qofa ree waa hedduu rakkisee barataa baratu karatti hambisee kutaa 12 afaaniin nu sobee hayyoota mormarrasaa san nu gobee gariin hidhaa ciisa gariin biyyaa bahee biyya ambaa keessa akka hin taane ta'ee gaafii nu gaafanne osoo nutti ilaaluu dhugaa lafa jirtu osoo nu awwaaluu abbootii qabeenyaa Oromoo saamsisaa biyya teenna fuudhee alagaa dhaalchisaa qabeenya Oromoo hundasaa balleessaa hooggantoota Oromoo hojiirraa gaggeessaa miidiyaa ummataa biyyarraa cufanii meeshaa isaa guutuu abiddaan gubanii akka cubbuun sabaa ifatti hin baane akka dhugaan biyyaa ittiin dhangalaanne gaafa barattoonni Amaaratti dhumte rasaasaaf abiddaan gaafa jara gubde gaafas ture silaa deebiin sirraa eenne akka tinafxanya gaafa suusi be'enne. Nusobdeeti malee maafan gana turraa qaata akka boombii mana sitti urraa foon koo nu nyaattee dhiiga koo idditee lammaffaa nun sobdu nafxanyaan deebitee bakka hin gallettee ettee nutti hin dhaadatini qawwee naman dhoofne nutti hin baadhatini sanyii nu baay'ise rabbii koo galata 200 dhalata jechi kee qilleensa homaa nun hunqisu gufuu karaa irraa dhayanii buqqisu seenamaaf qabatte ilmi abbaa dhaala gufuu sanuun ga'u namni of wallaalaan sareen gadi badduun saree warraa nyaatti hiriyaan addaggeen mataa sitti baatti kanaafuun amanin jarri amanamtu marzii sitti yaaddi keessi jaraa hamtu amaanaa Oromoo warri dur eeggatte keessaa deebiteerta atinuu beekatte biiftuu lafa barii akka malee baatu waraabessa galaaf akka malee kaatu abiyyi sin arge nama kakuu nyaatu. waadaa kenna nyaatte atuu naman taatu eebba sii kennina akka nurraa kaatu ummataan naadhiisaa boodan kadhatini afaaniin aamiini jechaan dagatini ona ta'ii hafiisattee rafini fiixaan dhorgite fiixaan teen hafini acaaluu fi daadhii abiddin argini waan jara badhaaste atilleen dhabini ijji tee ilaaltee halaalaan argini sammuun tee maraattee bartakkan fayyini man'een tantee takkaa waan dhugaan qabini arrabni kee hadhaa maleen dhadhamini dhalateen nafitte dhalchiteen qabini sanyii tantee bombiif rasaasnin dhabini yoomillee